Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebise. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Rabbii fayyaa nuuf kennee, fayyaa jechuun taphaa mi'a obboleeyyan, fayyaa guutuu nuuf kennee, imaanaan gartee warra isa gabbaru nu godhee, bikka kheyrii tanatti namuu nyaata isaa qooda isaa irraa fudhachuuf akka namni kun haraaraan itti jirtu waan takkatti fiigutti obboleeyyan keenya waa fudhachuudhaaf fiigaa seenu jira. Naam yaa ikhwaani, zamanni jiru zamanul aakhir. Zamanul aakhir kana gartee namni kun waan godhu, namni kun wallaalummatti Rabbi gabbaruun hin taatu. Wallaalummaan Rabbi gabbaruu abadan. Namni kun waan gartee isa fayyadu dhaga'uun gaari. Ilmi namaa waan isa fayyadurra waan isa hin fayyanne jala fiiga. Waan bu'aa isaa buusurra waan bu'aa isaa hin qabne gartee irra jaalata. Ajaa'iba duuba gartee. Kanaafuu insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dande'a. Rabbii gartee fayyaa nuuf kennee, obboleeyyan keenya gartee ka dhukkubuus Rabbi haa fayyisu. Ka siree irra jiruus Rabbi gartee siree irraa gartee aafiyaa fayyaa guutuun Rabbi fayyisee gartee gara gartee ibaadaa isaanii, gara gartee dalagaa isaanii Rabbi haa deebisu, warra isaaniitti Rabbi haa galchu. Kanaafuu namni gartee xiqqishoo gartee dhukkubbi dhukkubbiin keessa jirtus insha Allah faatihaas fiqqara'ii Rabbi sirraa qabu hamtu. Duuba gartee Shaabaana gartee har'a 14 jirra. Soomana yoo akkam fagaate guyyuma 15 akkana fa'a fa'a 15 16. Duba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi soomana keessa akkam turan? Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi كان صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi hedduu arja, hedduu takka arja. خير الناس أنفعهم لأهله. Ajaa'iba! Irra caalaan namaa nama gartee faamilii isaatiif ta'u, ilmaan isaatiif, jaartii isaatiif ta'u. Ajaa'iba! Hedduu takka gartee namni waa hedduu laaluu qaba. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagu duniyaa tanarratti ilmi namaa waan beekuu qaburraa Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi soomana keessa akkaan arja, soomana alattis arja, keessaafuu soomana keessaa hedduu arja. Kaana sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnaasi, hedduu gartee arjaa namaati. Kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan, yeroon inni akkaan gartee arjaa ta'us yeroo Ramadaanaati. Faadii fursa, carraa gartee ajaa'ibaa, liman ja'ala Allahu subhaanahu wa ta'ala fi yadii shay'un, nama Rabbii subhaanahu wa ta'ala qabeenya kanneef. Attujjaar, tujjaaronni, tujjaara qofaami ka Rabbi gartee qabeenya xiqqaa kanneefis sigalee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala carraa bareedduu Rabbi isinii godhe. Carraa tana keessa waa kannadha, waa baafadha. Eeydan ammallee baatiin Ramadaanaa keessa baatii gartee akkaan gartee arjoomuu barbaachisu. Nama fursiisuu qabii, miskiina gargaaruu qabii, rahima maxxanfachuu qabii. Egaa waamaa manaa eeydan nu dura wanni jiru yaa ikhwaanii, majaalul qiyaam, qiyaamu taraawiih, taraawihii dhaabbachuu. Faqad sabata an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, taraawii dhaabbachuun tun namni kun dadhabee laaffatee mirqaanaa wayta dhaabbatu, yahtasibu ala Allah, Rabbi irratti dhaabbatu. Mee ilaalaa yaa ikhwaanii, Quraana qara'uun laaftutti hin dhufne, namni qaree waan inni argatu himee jira. Taraawii dhaabbachuun laaftutti hin dhufne, akka jabaa gizee ati dhaabbatte suwaaba ati argattu suwaaba ajaa'ibaati. Soomanni ati soomantu akkasitti. Wallaahi, yeroon gartee akka naggaadeen gartee haaliqaa wajji naggadattu. Naggaadeen beeytaa, wayita gartee direct waa Chaayinaa yookaan biyya adda addaatiin meeshaa konteenara meeqa gartee feetee fiddi. Ani konteenara 10n naa dhufu jiraa sin jaa. Ani konteenara 5 jaa. Ani konteenara 20 jaa. Konteenara kanarra yoo kam fagaatte doolaara shan shan yoo argate meeshaa takkitti irratti. Konteenara tokkichi gartee waan 4000, waan 3000 fe'ee yoo fide. Aqalla laaladhu yaa akhi. Kophaa isaan naqa meeshaa tana. Laaladhu gaa, waan inni irraa harkatu laal, ogguma san irraa fudhatan. Naggaadeen jabduun Rabbii wajji wayite isiin dalagattu soomana keessa. Naggaadeen akhiraa jechuudha. Naggaadee duniyaatiif naggaadee akhiraa jira. Kun naggaadee akhiraa ta'e abbaa. Naggaadee duniyaatis ta'e, ta akhiraallee ta'e. Naggaadeen akhiraa yeroon isiin akkaan dalagattu. Baatummaan nuti dalagannu, baatiin meeshummaan yeroon silaan gadi dalagadhee tirfii irraa harkadhu amma jaa. Kana jaabar nagalee magaalatti. Mee hojii taa'i naggaadee tanaa hojii. Egaa yerummaan silaa meeshaa irraa harkannu amma karaan nu cufame. Taa'ee waywaatee booya. Yeroon gaabbaa, yeroon ati naggadattus amma kunoo ta akhiraa, naggada akhiraa amma. Dalaydaare. Dalagattaa. Yeroon naggada akhiraa ittiin dalagatan amma. خط ويا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. يا باغي الخير أقبل، أقبل إلى التجارة. خط أصدير أصديبي قرتي قال نقدا قرتي آخرة. هايا نقدا آخرة راخت قرتي صومنا خيسا أرقمرة مجال القيام، تراويح دابتشو. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي مالجي: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ميرا كيف حديث؟ هل اتني أمنت ني أمنت ويت رسولي صلوات ربي وسلامه عليه كان جو من قام رمضان، من namni gartee qaama dhaabbate Ramadaana, baatii Ramadaanaa keessa taraawii dhaabbate, إيمانا بالله واحتسابا على الله، إيمانا واحتسابا. لا يا أخي، إيمانا yoo iimaanan qabaane dhaabbachuu danda'a. Amanee gartee iimaana ajaa'ibaa, ayyaa Rabbiin kiyya suwaaba naa katabaa, baatiin tun baatii ajaa'ibaati. Yoo gartee iimaanni hin jirre, inni fureeti aboorate jee deddeema ganda keessa. Ganda keessa deddeema. Gizee abbaa fi haati taraawii kutan, inni gartee miciyyoo hojii haasawa ganda keessa. As hin beeyne seeta. Gidaara jala dhaabbattaa ni beeytaami. Dur gidaara jala dhaabbattaa, amma miseejuma mobile tokkooni dhabgaggoota gartee if bira yaamta. Afi haa deemanii taraawii deemuu deemanii. Inni taraawiin dhaqu, isiin taraawiin dhayitu. Boobaatiin Ramadaanaa nurraa deem gaa mina aynan nagarna hin jettuun. Innilleen lakki. Laal. إذن من قام رمضان، من namni gartee qaama maniin umuuma رجالا ونساء، أسودا وأحمرا، diimaa ta'u, gurraacha ta'u, dhiiraa ta'u, dubartii haa ta'u، من قام رمضان، namni dhaabbate baatii Ramadaana إيمانا بالله، ربtti amane، واحتسابا على الله، رب رتزابته ها، غفر له ما تقدم من ذنبه. دليس هذا برتي ديساف أبو maallaqa kee ka duraan irraa qabsan, kayin sirraa qabu san sii dhiise yoo siin jedhamu tokko kam obboleesso sii gartee liqiin asis si galtee 50,000, 100,000 sirraa qaba, kottu boo ati isa bira lallaalte, haa assalaamu alaikum dhiiroo naan jaa, maallaqa san na gaafatamu nan gaafatu, kottu maallaqa 100,000n sirraa qabaame, ee narraa qabda, sii dhiise, mee kam taata? Mee fatasawwar. Egaa tanaaf bargartee duniyaan cash, aakhiraan liqii wanni jennuuf tanaaf. Liqii tee gana booda fudhatta. Namni waan cash fedha liqii irraa jechuudha. Tanaaf 150,000 san sii dhiise yoo siin jee namni tokko hangam gammadde, "Aboo, rabbi si haa godhu, Allah rabbi si haa godhu." Xiqqoo malee miila dhungachuuf gad deemta. Haya, Rabbii subhaana wa taalaati kana dhaabbattee naa jettee dhaabbattee. Egaa boo, egaa naa jettee dhaabbattee sii dhiisee, dilii teeta dur ta gartee amma duraa cufa sii dhiise. Woo, dilii teenya ta amma duraa ni beeknaa nuti. Maal daleyne, maal daleyne? Dilii gurguddoo keessaa daleyne takka takka malee ni yaadannaa. Dilii gurguddoo fi xiqqoo gartee guyya daleynu yaadan. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له، نديساف ربين له إساف ما تقدم وان دبر من ذنبه، دليسا. سبحان الله، الله أكبر، أجايب والله. آية صومنا نولتي ijji tee soomantee, qaamni kee cufti soomanee laalganatti dhufnaa bar. Warra tokko jira, warra gartee akkanumatti qaama isaa kana gad lakkisee, arraba isaa akka fedhe godhee, arrabni waan fedhe dalaga. Abba, hin jiru wanni akkasii. Wanni akkasii hin dalaydu. Laaladhu har'a gartee gaa gudiini. Gudiina irra laaladhu. Aya. وأمامنا أيضا مجال القراءة، القرآن كلام الله، قرآن قرأوا كلام ربي. فإن هذا الشهر باتين رمضانات بالخصوص شهر القرآن. باتي رمضانا باتي قرآن قرآن، باتي رمضانا باتي نشيدا dhaggeeffatanii miti. Baatiin Ramadaanaa baatii gartee geema taphatanii miti. Baatiin Ramadaanaa baatii gartee musalsala ta'anii ilaalanii mi. بالله عليك, rabbi sodaadhu, rabbi sodaadhu. Obboleeyso, obboleeysoo, qophaawi. Sammuu teetitti himi. Akka nashiidaatti hin banne itti himi sammuu tee. Akka musalsalatti hin banne itti himi sammuu tee. Akka geema tokko hin taphanne itti himi sammuu tee. Quraana qara'i, zikrii godhi, baradhu. Quraana qara'us itti himi sammuu tee. Waan hin taanes gartee busy n godhin. Baatiin baatii Ramadaanaati. Baatiin takkittiitun baatii quraana qaraani malee baatii nashiidaa dhaggeeffatanii miti. Baatii musalsala gartee filima laalanii miti. Baatii wallee dhaqasanii miti. Baatii geema taphatanii miti. Baatii kaartaa taatee teessee taphattuu miti. بالله عليك, maal taate boo? Maal taate? Ah, إذن شهر القرآن, baatiin baatii quraanaati. Baatii quraana keessa qaraatu. Alif laam miim wayta jette gartee 30 fudhatta. Haya, nama gartee guyya 3tti gartee 30n buuse yoo guyya 3 keessatti, guyya 3 gadi namni quraana buuse لم يفقه jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Hin jiru, dhorka. Guyya 1 buusu, guyya 2 buusuun hin jirtu. Hin fahamne namni san. Akkuma gartee shiirii godhee oofe san si galee. Tadabburaan namni qaree guyya 3, guyya 4 tadabburaan gallallaalaa, "Ah, yaa Rabbiin akkana jee laa bikka tanatti yaa ah" jechaa gallallaalaa. Tanaafuu baatiin baatii quraanaati. Quraana qaree, quraana qaree. وأمامنا أيضا مجال الصيام، الصيام صومنا صومنو. فإن الله تبارك وتعالى فرض صيام على هذه الأمة. أمة خنرت ربي صومنا واجب قد في هذا الشهر، كما قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربي تيمن، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كان يا ربي سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا ربي تمن، كتب عليكم الصيام، صومني واجب سنرته. كتب بمعنى وجب. كتب عليكم الصيام، أبو صومني سنر واجب تيجرة، كما كتب على الذين من قبلكم، أكما ورئيس درار واجب تيت. مالف؟ لعلكم تتقون، لكي تتقون. أها، صومني صدان مايدا. نعم، الصيام يزيد الإيمان. ويقوي الإيمان. Soomanni imaana idaa, imaana sii jabeessa, sodaa Rabbii siida, sodaa Rabbii siida. Aya, ما هي إلا أياما أياما معدودات jee Rabbii سبحانه وتعالى. Guyyaa lakkaawama, baatii lakkaawamtu, guyyaa 29 ammaa 30, baatii 2 ol jala soomanaa jenne mirqaanee bar. Soomana keessa aboo silaa baatii 2 ol jala soomana nuu godhee Rabbiin jaan. Baatii takkaa'u dadhabdee hikmaa waan Rabbiin baay'ee takka godheef hin beeytu ati. Baatii 2 silaa wal jala nuu godhe aboo silaa ni tola. Ee, ni tola. Ee, halkan halkan qamaa bultee, qaaxiraa bultee, guyyaa rafaa oolta. Soomana maal agarteeti? Maal maaluu soomantee wati? Guyyaa ni rafta, salaata waajibaa irraa ni rafta, zuurii irraa ni rafta, subii qofa salaattaati. Zuurii irraa ni rafta, asrii irraa ni rafta, makriiba irraa ni rafta. Makriiba ho'itaa isaanii si kaasan ka'ee furee bar masgiida dhufe. Boo, osoo wanni laafaa kaan miskiinni kagartee guyyaa dalagachaa oolu, garaan beelaa, garaan guguuggachaa oolu, inni biraa irraa rafee jiranni irraa rafee quba qabaanne. Egaa osoo wanni numa laafa jedhuuf rafaa oolee beeka. Siree jala chii achiinee gartee wanni maal jettan, fooddaa tana cufa dilibsiitti akkaamsee cillim godhee, cillim godhee rafaa oola guyyaa. Halkan leencaa, guyyaa baktiyee ciisa, salaata waajibaa irraa ciisa. Ayyu soominaadha? Soomana akkami kun? Soomana eessaati? Soomana biyya eessaati kun dhiiroo? أياما معدودات, guyyaa lakkaawamaa. ما هي إلا أياما أيام معدودات. ها، كتب الصيام على هذه الأمة. صومنا ربي سبحانه وتعالى أمة خير واجب قل ها، وفرض عليها كما كتب أكا واجب قلت على أمم الذين كان قبلهم، قبل هذه الأمة. أمة كان درت أكا وري أمة كان درا تقول واجب الرب قلت نرت الله واجب قل ربي سبحانه وتعالى. ما ننجد الحكمة لعلكم تتقون، لكي تتقون، لعلكم تتقون. أجائب دبينتون. هذه هي حكمة وراء التشريع. حكمة ربي سبحانه وتعالى لعلكم تتقون جايوتنا مي على اللغة أسيغتي بكتنا الرأي قالي كجولو نجا سيابا مي كجولو نوردو في أمر الرأي قالي. مالف ربي لعلكم تتقون؟ مالف جا حكمة؟ مالف غرتي لعلكم تتقون؟ Soomanni sodaa Rabbii siinii daane. Soomana kee gartee check godhuu qabda. Check godhi, soomanni guyyaa kun sirri moo sirrii miti? Soomanni kee yoo guyyaa irraa imaana siinii daane, soomanni kee yoo gartee muuziqaa si dhaggeeffachiise, soomanni kee teessee ati gartee geemaa fi jinnii fi balaaqalaa gartee filima musalsalaa fi guyyaa kana cufa nama arrabsaa oolu, oo kana danqaramaa maal jechaa oolu, nama amachaa oolu, soomana kamisan arra laalla dhugaa لعلكم تتقون tana laal. لأن الصيام يبعث صاحبه على التقوى. Soomanni nama isa soomanu gartee sodaa Rabbii irratti isa kakaasa, sodaa Rabbii irratti isa kakaasa. والتقوى إذا أطلقت في القرآن والسنة تعني إتيان واجبات. Sodaa jechuun, taqwaa jechuun, quraanaa fi hadiisatti wanni dhufe إتيان dalagu واجبات, waajiba dalagu, واجتناب محرمات, haraam irraa fagaattee waan Rabbiin dalagi sin jee dalagu, waan Rabbiin irraa fagaadhu sin jee irraa fagaachuu. هذا هو التقوى، امتثالا لأمر الله, ajaja Rabbii godhuun. لأن الصيام يقوي إيمانه. Soomanni iimaana jabeeysa. ويزيد الإيمان, iimaana namaa ida. Soomanni iimaana ida. والإيمان هو دافع على الطاعات. إيمان الناس عبادة وصلاة الرد قرتي سيجبيسا، صومنا الرد سيجبيسا، حرام الرافقات شو قرتي الرافقات. إيمان نخي لك، إيمان نخي جباتون حرام الرافقات لك، إيمان نخي دباتون حرام الديمت أبدو تنبأ. Qabadhu tana gadi hin lakkisini. Ah? Ee. Idan haraam irraa si dhoorka sooma imaanni jechuudha, imaanni jabaan. Imaanni jabaan haraam irraa si dhoorka. Imaanni jabaan ibaadaa akka ajaa'ibaatti mirqaanaan akka daleedu si godha. Akkasii ee.